Hawaasa Muslimaati jechaan kaleeysa, kaleeysa, gaafa Iqra bismi rabbika alladhii khalaq jala deemuu turre, biyya Hindii waggaa 800 bulchineeti biyya Ispeen waggaa 781 bulchine. Ispeen arraan tana masjidni keessa hin jirre san. Ispeen arraan tana ati Muslima ta'uudhaaf itti qaanfattu tana jecha. Ispeen tana waggaa 781 biyya Hindiidhaa tammaan tana Muslimoonni akka itti jiraatan wallaalanii minority dha ja'amanii itti cunqurfamaa jiran tana waggaa 800 bulchine ummanni Muslimaa. Yoom? Gaafa Iqra' bismi rabbika alladhii khalaq san hojitti hiikne jecha. Arra immoo namni Muslimaa waan silaa qara'an san dhiiseet irraa fagaatee waa dubbisuun nuti nuuf xilaataa bar akkasuma hogga nama waa dubbisu xiqqoo jennaa bara sii galee hedduu waa dubbisa namaanis hin haasawu kopha be'ee deemuu heddummeeysaa jenna. Maalirraahi jennaan aadaa dubbisaa waan dhabneefi jecha. Aadaa waa baratuudhaa waan dhabneefi.